Nan jaalladhe, inni iyyuu na jaallata. Odooye odoo odooye odoo anoo roobaneessa odooye odoo odooye odoo roobaneessi taare odooye odoo odooye odoo shakkeel kan baddeessa baruu dhuftaare. Odooye odoo odooye odoo muktoo firii qaba odooye odoo odooye odoo akka baala buna odooye odoo odooye odoo ana jaalataare akka gaafa dura. Yaa Waaqa kan koo, kunis dinqiidha. Isa nama ta'ee dhaladhee booddeen koo immoo maalummaan isaa wallaallamu kan. Dhuguma iyyuu yeroo tokko tokko dhalachuu koon jibbaam. Yookaan immoo bagan dhaladhee wantuma kanayyuu argeen jedhee of jajjabeessa. Hiriyoota koo, Oromoo koo, mee maala naaf kaa'a. Dhugaa Rabbii, silayyuu ilmi namaa madaa'ee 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 yoo dadhabe yookiin du'ee obbaafata yookaanis immoo fayyee nama ta'ee ijaajja miti. Maqaan koo Boontuu Shallamaan jedhama. Dhaladhee kan hin guddadhe naannawa Finfinnee magaalaa Sulultaatti. Amma kan hin jiraadhu biyya Beeruut mana hojjechiistuu kootiti. Egan biyya kana dhufee caamsaan dhuftu waggaa 5 kooti. Yaa lammii koo, mee wantan ta'e madaan qabu baasee isinitti haa himadhu laata. Bara 2007 maatii koon biyya Arabaan deema jedhee ka'uu fi taa'uu isaan dhoorke. Yeroo sana anaaf biyya Arabaa deemanii hojjetatu jedhanii yeroo namoonni haasa'an wantuma akka waan haadha ofii bira jiraatanii maallaqa lafaa haranii wayiitti natti fakkaata ture. Egan as ga'e immoo wanti jiru maal akka ta'e isiniyyuu beektu jedheen yaade. Egaa anis maatii koo akka dhoorkinaan deeminaan jedhanii na ayyaman. Anis dhufee osuman hojjedhu waggaa 2 guute. Jidduu kana keessatti itti fayyadama miidiyaa waan hedduun bare. Osuman feesbuukidhaan taphannee kolfinuu hiriyoota koo keessaa ergaan yookiin miiseejiin ajaa'ibaa tokko naa dhufe. Kan gaaficha naa dhiyeesses ilma dhiiraa tokko ture. Si jaalladhee jaalalli kee na maraachuuf jira, maaloo tole jedhinaaf jedhi giiftii koo jedhinaaf katabe. Anis yeroo sanaaf jaalallee dhiiraa hin qabu waan ta'eef nama sana suuraa fi wantoota inni gadhiisaa ture yookiin poostii gochaa ture ilaaluuf FB isaa keessa seene. Seenes sakatta'uun eegale. Wow, yaa miidhagina isaa! Dhugaa Waaqaa kanan isiniin jedha, ija isaa laalee quufuun dadhabe. Mucaa bifaan diimaa, rifeensa firiizii, fuulli isaa guutuu, funyaan isaa dheeraa, maal jedhee maal isinitti haa himu. Suuraa salfeen ka'e qoma isaan olii tokkon arge. Ammas akkasumaan sakatta'insa koo itti fufe. Feesbuukiin isaa suuraa isaa 3 fi kan hafe poostii waa'ee amantaa isaa qofa. Suuraan isaa sadanuu isa ofii of kaase qoma isaa olii qofatu jira. Dhugaan isiniin jedhaa, namni akkasii jaalala na gaafachuu isaatti gammachuun ani gammade Waaqa fi ana qofatu beeka. Anis oolee osoo hin bulin jaalala isaa tole jedhee fudhadhe. Uff yaa jaalala isaa! Uff yaa kabaja inni anaaf qabu! Yaa gorsa isaa! Dabalees amantaa isaa jajjabeessu isaa wantan jedhee dhiisuu hin qabu. Laphee koo na fudhate, nan jaalladhe, na jaalate. Suuraa tokkittii kan koo ediitii 10 godheen ergaaf. Wiji suuraan kun wayi itti fokkisaa laata? Wayi dhaabbata koo jibbaa laata? Wayi uffannaa koo jibbaa laata? Wantin jedhee dhiisuu hin jiru. Inni garuu guutummaa qaama koo na jaallata waan ta'eef suuraa koof iddoo tokkoyyuu hin qabu. Ofii isaafis suuraawwan isaa mudhii ol deddeebisee naaf erga. Osoo jaalala akkamii keessa jiru waggaa 1 lakkoofsisne. Hojjetaa biiroo barnootaa ta'uusaa natti himeera. Hiriyoota isaa hundaanis walla barsiiseera. Isaanis baay'ee na kabaju. Anis nama lubbuu kootti jaalladhu waan argadheef yeroo hunda nan bilbilaaf. Maallaqas nan ergaaf. Innis maallaqa nan erguu fi ofiisaaf hojjetu walitti qabee mana jireenyaa nuu bite. Guyyaa manicha nuu bitus osoo natti hin himin bite waan ta'eef sarpiraayizii na godhe. Hadhas gammachuu koo addaadha. Hangan isa jaalladhe hunda gammadaan jiraadha. Inni jaalallee kiyya qofa miti, waan hunda kooti. Ifaa koon ittiin jedhaan. Dhuguma keessa koo, amala koo, waan hunda koo guutuu jijjiire. Yaa koo wantan jedhee ibsu hin qabu. Dhugaan isiniin jedhaa, yoon ofii kiyyaa muufachiisee aarse ofii isaa dhufee dhiifama na gaafata. Gonkumaa akkan ani dhiphadhu, akkan ani miidhamu hin fedhu. Guyyaa tokko guyyaa mana nuu bite kana halluu dibu ture. Dibanii xumuranii gara galgalaa kaaffee dhugaatii tokko hiriyoota isaa waliin hojjetu waliin deeman. Deemanis bashannanuu eegalan. Otuma jedhanii ani hiriyoota isaan sirriitti wal bare waan ta'eef isaan keessaa tokko suuraa salfee kaasee FB isaarra kaawwate. Guyyaa kana kan wanti hunduu akkana wallaalchise. Suurichi baay'ee bareeda. Keessaa fuulli ifaa koo addaadha. Fuula isaanis laalee xumuree naannoo isaaniitti laaluu eegale. Kaaffee bareedaa tokko keessa jiru. Isaan immoo soofaa bareedaa tokko keessa lixanii dhugaatii dhugaa jiru. Birciqqoowwanii fi meeshaalee ittiin dhugan hedduun isaan fuuldura jira. Isaan bira immoo meeshaa motora fakkaatu isa warri qaama miidhamtootaa ittiin deeman sanatu jira. Anis namuma suuraa gadhiise sana FB isaa keessa seenee miiseejjiidhaan gaafadhe. Motorichi kan eenyuti? Maal sin biraa godha? Moo qaama miidhamaa wayiitu isin waliin jira jedheen gaafadhe. Innis wanticha akka waan ani beekuu se'a. Ani garuu homaa quba hin qabu. Homtuu natti hin himnes. Motorichi kan yaa keeti kaa jedhee naa deebise. Wantan hojjechaa jiru dhiiseen mataa koo qabadhee ofirra gadi taa'e. Uff yaa waaqa koo maalan ta'a? Deebi'een gaafadhe. Yaan kee miila lachuu hin qabu. Qaama miidhamaadha naan jedhe. Imimmaan eessa akka natti dhufe tokko hin beekne ija lamaan kootiin gadi gadhiise. Anis akkan kana dura hin beekne itti hime. Ega sanii anis akka waan hin beeknettan cal'isa. Atis akka wanta kana natti himte yaa kootitti hin himin jedheen akeekkachiise. Ani wantan ta'uu hin beeku. Ani qaama miidhamaa waliin bultii ijaarrachuu hin barbaadu ture. Maatiin koos wanta akkanaa hin fedhan. Ega saniis yaa waliin akkuma duriitti waliin haasofne. Garuu keessi koo na sodaata. Jaalalli isaas wanta nidhisaa jiru wayii natti fakkaata. Taa'ee yoon yaadu immoo na marara. Maaloo cinqame. Amantaa isaas sodaadhe. Amantaa koos sodaadheera. Wantin kakuu wajjin seene hunduu akkuma ta'etti jira. Wantan godhu hin beeku. Inni ammas inuma na jaallata. Akkan ani wanta kana dhagaye gonkumaa quba hin qabu. Ani yaadan afaanin isa wajjin haasa'a malee dagachaan jira. Dura ofii jaalala dhugaan qabaaf ture. Ammas akkasuma garuu wanti duubatti na harkisu wayii jira. Sodaa maatii kiyyaa fi anis nama qaama hedduu waliin jireenya jiraachuu waan hin feeneef natti fakkaata. Mee maal godhu hiriyoota koo? Keessi koo baay'ee na jeeqamaa jira. Ani galuuf ji'oota 5 qofatu na hafe. Guyyaan gale immoo akka wal fuunu waadaa walii seenneerra. Maaloo yaada keessan naa kaa'aa. Dhugaa keessi koo baay'ee miidhamaa jira. Isaafis baay'een yaadda'aa jira. Inni na dhabnaan bifa kanaan waan jiraatu natti hin fakkaatu. Baay'ee na jaallata waan ta'eef. Shamarran hedduun isaanii kana dura fuula isaanii jaallatu naan jedhama. Garuu sababa miidhaa qaama isaatiif itti dhiyaachuun fedhanii jireenya wajjin ijaarrachuun fedhan wanta jedhu oduun akkasiin dhagahaa jira. Keessi koo na sodaateera. Maaluma akka ta'u hin beeku. Egaa mee fala qabdan wanta kanas sii ta'aa kana godhi jettanii yaaddan koomantii jala naaf kaa'aa. Fayyaa naa qabaadhaa. Nagaatti. Gabayyaatu jedhaani kaan gabayyaatu mukuma shawaalee gogaa namaa naatu jedhaani kaan namaa naatu dhuguma sirbanoo lafa dhiitu kaan lafan barbadeessaani shawaalee gogaa jibbanoo nama dhiisu kaan nama jaataneessaani.